Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam guyyaa inni dhalatu isaa wajji nuuraatu be, ifaatu be. Hay, yaa Haliima, harreen tun tanuma kalee dirqi deemtu sani arra maal arkatteeti akkana nu dura baati jennaani maal jettanii beekte Haliimaan? Hamiltu alayha gulaaman mubaarak. Mana Haliimaa qofa gaa harree fi re'eenis gaallinis quufee manni biraa kun itti onu maali? Mistiriin jiru kun maali iccitiin? Iccitiin Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Isaa seene mana sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa arraa fadhii Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni jalqabnu seenaa jaalallee keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dhaloota isaatirraahi tokko tokkotti hamma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuu laaffise keessa deemna. Miilaadu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, dhaloota ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mataa wulida alhabiib? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam yoom dhalate? Wulida nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fi caamil fiil. Amata beekamaa amata arbaa ja'amee beekamu san keeysa dhalate ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysatti illee dubbate jechu, seenaa namni hundinuu beeku. Baatii tam dhalate Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam? Baatiin inni dhalate baatii Rabiicul Awwal. Guyyaa meeqaffaa dhalatee keeysatti immoo wal dhabbiitu jira. Gariin guyyaa 12ffaati ja'an, gariin guyyaa 9ti ja'an, gariin guyyaa 8ti ja'an. Kuni ulamaa biratti wal dhabbii qaba. Immoo guyyaan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhalate guyyaa Isniinaati. Guyyaa Isniinaa Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam dhalatan. Kana immoo ragaa itti qabna. عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam soommana guyyaa isniinaatirraa hi gaafataman. Guyyaa isniinaa ni soommanta, guyyaa isniinaa kana maaliif soommantaa ja'anii gaafannaan, فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك يوم ولدت فيه. Guyyaan isniinaa bar guyyaadhaan ani keeysatti dhaladhe. ويوم يبعث ويوم بعثت. Guyyaanin ergamees guyyaa isniinaati. Risaalaan guyyaan na dhufte guyyaa isniinaati, guyyaan dhaladhes guyyaa isniinaati. وأنزل علي فيه. Qur'aaninis kanarratti buufamuu jalqabe guyyaa isniinaatirraa hiji Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, hadiisa Imaamu Muslim odeyse keeysatti jechu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa inni dhalatu waan addaatu arkame. Akka nama kaanitti hin dhalanne Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa inni dhalatu isaa wajji nuuraatu be, ifaatu be. Kanammoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ifiifu nu hima, hadiisa Imaamu Ahmad saxiixa keeysatti jechu, Musnada Imaama Ahmad, hadiisni saxiixa. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jee? أنا دعوة أبي إبراهيم. Ani du'aa'ii abbaa kiyya Ibraahiimii. Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam yeroodha Ka'baarraa raawwate booda jaaree Rabbii kadhate, du'aa'ii godhe. Maal jee? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. جئ ربي خدت، يا ربي أمة خنا خيسا إرجما باس. جئ du'aa'ii Nabi Ibraahim godhe san Rabbiin haqeebale, du'aa'iin Nabi Ibraahim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبشرى عيسى. Ka Nabi Ciisaan alayhi salaatu wasalaam ummata isaa itti gammachiise. Wamubashiran birasuulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. An isiniin gammachiise ergamaa na booda dhufu kan maqaan isaa Ahmad je'amu je'ee ummata isaa itti gammachiise. Ani du'aa'ii nabi Ibraahiimi akkasuma gammachuu nabi Ciisaan alayhi salaatu wassalaam ummata isaa itti gammachiise je'ee. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam maal je'e gas? Wara'at ummi, haati tiyya bar ni agarte, annahu yakhruju minhaa nuurun, ummaa tiyya keeysaa, haadha tiyya keeysaa nuura bahu arkite haati tiyya, adaa'a minhu qusuuru shaam, kan nuurri haadha tiyyaa wajji gizeen ani dhaladhu na wajji bahe kuni haadha tiyyaaf ni mul'ise. Maal mul'ise jennaan, qusuura shaam, masaraa yookaan beeta mangistii biyya shaam jirtu. Haati rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Makka teeysee nuurri san, ifni san isii garsiise jechuudha. Kanaatu rasuula wajjiin sallallahu alaihi wasallam bahe. Nuurri kuni maal agarsiisa? Nuurri ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo inni dhalatu wajji bahe kuni yeroo jennu, Ibnu Rajab rahimahullahu ta'ala maal jedhanii beekta? Wa khuruuju haadha ruux nuur, nuurri kuni ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo inni dhalatu isaa wajji bahuun kuni, cinda wadcihi, yeroo inni fi dhalatu, ishaaratun ilaa maa yajii'u bihi min nuur alladhi ihtadaa bihi ahlul ard. Wanni garsiisu nuurri rasuulaa wajji sallallahu alaihi wasallam yeroo dhalatu wajji bahe kuni nuura rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam lafaan itti dhufe ka ilma namaa itti qaceelche kana garsiisa jedhe. Ragaanis jedhe jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kamaal jedhu: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Rabbi biraa bar nuuraatu isinitti dhufe, wa kitaabu mubiin, kitaaba Rabbi biraa ta'e ka ifa ta'e jechu, kitaaba ragaan isaa zaahirte. Ulamaa'iin min Allaahi nuurun, Rabbi biraa ifa isinitti dhufe bikka jedhu kana maaliif fassaran? Huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nuurri Rabbi biraa ta'e, ifni Rabbi biraa ta'e ka ummatatti dhufe kuni nabi Muhammadi jedhanii warri fassaran ni jiran jechuudha. Tanaafu nuurri rasuulaa wajji sallallahu alaihi wasallam yeroo inni dhalatu wajji bahe kuni hidaayaa inni qabatee dhufe, qaceelloo inni qabatee dhufe ka ilma namaa dukkanarraa ifatti itti baase sani mul'isa jedhan jechuudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo dhalatu haati isaa ni gammadde. Gammaddeeti gara akaakoo isatti nama ergite. Walammaa walidathu ummuhu arsalat ilaa jaddihi Abdilmuxalib tubashshiruhu. Gara akaakoo isaa, abbaa isatti nama ergite jechu, isa gammachiiste. Fajaa'a mustabshiran, haala gammaduun dhufe akaakoo rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Abdulmuxalib. Wadakhala bihi alkacba, ifi qabeeti kacbaa ol naqe rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wada'a Allah lahu, Rabbi isaaf kadhate mucaa xiqqaa amma dhalate kanaaf. واختار له اسم محمد صلى الله عليه وسلم. Maqaas maqaa bareedaadha isaaf file. Maqaa kam? Muhammad jedhamu kana jechu. وهذا الاسم لم يكن معروفا في العرب. Maqaan Muhammad jedhamu kuni sallallahu alaihi wasallam ummata Arabaa keeysatti maqaa beekamee miti. Yeroo kana ummanni maqaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroodha akaakoon isaa isaaf baasu isa gaafatan dhufanii, maaliifi lima raghiba an asmaa'i aabaa'i, maaliifi maqaa abbootii isaa dhiisee maqaa kana filate waan jedhu irratti isa gaafatan Abdulmuxalib. فأجاب عبد المطلب: أردت أن يحمده الله في السماء وأهل الأرض في الأرض. Maqaa kana wanniniin baaseef, Muhammad je'ee wanniniin maqaa kana baaseef, akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa samitti isa faarsu, akka warri dachiitiis lafatti isa faarsuufiin maqaa bareedaa Muhammad je'amu, maqaa faarfamaa je'amu kana baaseef je'e jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Dhuguma gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa niyyaa isaa guuteef. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi birattiis nama faarfamaa jaalatamaadha. Ilma namaa birattiis nama faarfamaa jaalatama. Salluu alaa rasuulillaah. Tanaafi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiitha sahiiha keeysatti yeroodha ummanni Qureeyshii, ummanni kuffaaraa kun isa cinqan. Sanirra Ummu Jamiil, jaartiin Abuu Lahab, Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam yeroodha tabbat yadaa Abii Lahabi wa tabbiin buute san keessa Rabbi subhaanahu wa ta'aala isii tuqee ture. Wamra'atuhu hammaalata alhaxab fi jiidihaa hablun min masad je'ee isii tuqe. Yeroodha suuraan tun buutu ni aarte akka malee Ummu Jamiil je'aniin. Aarte, riwaayaa Bayhaqii keessa jira. Aartee lolteeti dhagaa guddaa qabattee dhufte. Maal godhuuf? Rasuula sallallahu alayhi wasallam kana arrabse kana dhagaa kanaan afaanitti darbaa jettee dhufte jechuudha. Afaanuma inni itti Qur'aana san itti naqare, maqaa kiyya ana kana itti arrabse san dhagaa kana fuudheetiin afaanitti isa darba jette jechuudha. Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam dhagaan isa dha'uuf dhufte jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam jaalallee isaa Abaa Bakrii wajjiin Ka'baa jala taa'u jira. Yeroo kana dhufte tololtu tun. Yeroo dhuftu Ka'ba dhihaatteetuma Abii Bakritti achi ilaalte, yaa Abaa Bakr, ayna saahibuk? Mee Abii Bakr, mee saahibni kee eessa jira jetteen. Bar Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abii Bakri cinaa taa'u jira. Immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ija isii akka Rasuulan agarre godhe jechu sallallahu alaihi wasallam. Kabajaa isaa eeguuf, maaliif wanta akkaa garan qabne dhalaa baalagee tana yoo arkitee amma dhakaa itti darbatte maaltu dhufa? Waan fokkotaa dhufa. Tanaaf Rabbiin ijuma isii qabe isan agarre, kanuma taa'u jiru jechu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ayna saahibuk jette, saahibni kee eessa jira jette. Abii Bakr cal je'eetuma isii ilaale. Ni arkaamiif cinatti. Cal je'eetuma laale. San booda maal jette ni beeyta? Wallaahi la in ra'aytuhu la adribanna fa, yooniin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arke dhaguma kanaan afaanitti darba jette. Afaanuma keeysaan isa dhawa jette. Wa innii shaacira, ani nama walaloo godhuu beeku, nama walaloo beeku isaan arrabsa jette. Muzammaman abayna wa amrahu qalayna wa diinahu abayna. Muhammadii maqaan isaa sallallahu alaihi wasallam. Isiin immoo maal jette? Muzammaman abayna. Muzammam jette. Muzammam jechuun arrabsamaa jechuudha. Maqaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam maal? Faarfamaa jechuudha. Isiin maal goote jechuudha? Jijjiirteeti arrabsamaa jette. Abayna, isa dinne, wa amrahu asayna, amrii inni itti dhufe, waan inni itti silaa nama yaamus didne, wa diinahu qalayna, amantii isaatillee jibbine jettee akkasit deemte jechuudha. Yeroo kana hadiisa Bukhaarii keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Alaa ta'jabuuna kayfa yasrifu Allahu anni shatma Qurayshin wa la'anahum. Meen ajaa'ibdanii jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, akkamitti Rabbiin arraba ummata Qureeshiitii fi abaarsa isaanii Rabbiin narraa meeysaa? Yashtumuuna muzammaman, muzammam nama ja'amu tokko arrabsanii, nama arrabsamaa ja'amu tokko, maqaan isaa arrabsamaa tokko arrabsanii, wayal'anuuna muzammaman, nama muzammam ja'amu kana arrabsan. Maaliif muzammaman abeynaa jetteeti walaloo itti baasteemi? Nama muzammam ja'amu kana arrabsanii, wa ana Muhammadun jee sallallahu alaihi wasallam, ani immoo Muhammadi, ani faarfamaadha. Ka isaan arrabsamoo, ka isaan arrabsan eenyu? Arrabsamaa kan ja'amu sani je'eeti. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan isaan silaa isaaniin ja'an kana maal godhe jechuudha? Firra achi deebise jechuudha. Maqaan isaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maqaa shan akka qabu riwaayaa sahiha Muslim keessa ni jirti. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Ana Muhammadun, ani maqaan kiyya Muhammadi, wa ana Ahmad, ani Ahmadi jedhe. Kuni maqaa isaati sallallahu alaihi wasallam. Wa ana al-Maahi, maqaan kiyya kan biroo Maahi. Maahi jechuun alladhii yamhu Allahu biya al-kufr. Maahi jechuun haqaa jechu, ka Rabbiin sababaa kiyyaan kufrii haqu jechu. Dhuguma Rabbi subhaanahu wa ta'aala sababuma Nabi Muhammadiini sallallahu alaihi wasallam. Kufrii fi shirkii ummata Makkaa keessa jirtu sababa isaatiin haqe. Wa ana al-Haashir, ani maqaan kiyya kan biroo Haashir jedhama jedhe. Haashir jechuun isa eega inni kaafamee booda ilmi namaa kaafamu jechuudha. Akkuma amma dura dubbannetti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam huwa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr. Namni dura qabriin guyyaa dirree qiyaamaa irraa banamtu eenyu? Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ilmi namaa isa booda kaafama jechuudha. Ka ilmi namaa isa booda kaafamu jechuu al-Haashir jechuun. Kan biroo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wa ana al-Aqiib je. Aqiibis ana je. Aqiib jechuun alladhii laa nabiyya ba'da. Kan isa booda nabiyyiin hin jiraanne jechu sallallahu alayhi wasallam. Idan haakadhaa kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, maqaan isaa maqaa bareedaa kana ture jechu. Itti aansuudhaan gaafa inni dhalatu rasuula rabbii sallallahu alayhi wasallam riwaayaa Bayhaqii keeysatti isnaadni isaa saxiixa godhe Bayhaqiin. Hassaan ibnu Saabit akkasuma Albaaniin Saxiixu Siiraa keeysatti Hasan je'eeti odeeyse siiraa tan. Hassaan ibnu Saabit radiyallahu anhu inni warra Madiinaa ture. Biitii isaa Madiinaadha. Yathrib je'amti. Maal je'a? Qaala wallaahi inni la ghulaamun yaafi' aniin kuni je'e mucaa xiqqaa immoo hin ballaghin xiqqeenya keessa jiru, nama amata 6 fi 7 fi naannawa kana jiru jechu, nama akkasiitiin ture je. Ibnu sab'i siniin aw thamaani, umriin tiyya amata 7 amata 8n ture ja. Wahii nu himuu deemaa beeka. A'qilu kulla maa asma', waanin dhagahu hunda niin qabadha je. Waan namni haasawu nama qabachuu danda'u, umriin tiyya amata 7 fi amata 8 idduun jira je. Haaluma kana keeysatti Madiinaa keeysa iz sami'tu yahuudiyyan, namicha yahuudii tokkoon dhagaye je, yasrukhu bi'a'laa sawtihi, sagalee isaa ol fuudhee ka iyyu. Mana isaa gubbaa ol baheeti yahuudichi kuni iyya. Beeki, Madiinaa tana yahuudaan hedduutu jira, ummanni yahuudaa ni jira. Hassaan ibn Saabit warra Madiinaati. Yathrib. Kana namichi Yahudaan kuni mana isaa gubbaa ol bahee iyya. Yaa ma'shara al-Yahuud! Yaa ummata Yahudaa je'eeti iyya beek. Yeroo kana hatta jitama'u ilayhi, ummanni Yahudaa warri Madiinaa jiru hundi wali qabamanii gama isaa dhufan. Qaaluu waylak, maaluma taate yaaboo, maali wannummaan si lallabsiisu je'aniin. Qaala Xala'a al-laylata najmu Ahmad. Halkan arraan tanaa urjii Ahmadiitu bahe, alladhii wulida bihi. Kan inni itti dhalate urjiin Ahmad baate, ergamaan nuti eegu jirru ka ummata Arabaa keessaa bahu dhalatee jira jee jechuudha. Tanaafi bar Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Yahudaa tana maal jeen? Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akka ilmoo ifii beekanitti isa beekanii, akka inni ergamaa Rabbii ta'e sallallahu alayhi wa sallam akka ilmoo ifii tana beekanitti beekanii. Abdallah ibn Salaam maal jee? Inumaa ilmoo teenya daran Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergamaa Rabbii tahutti irra yaqiina qabna jee. Ilmoon teenya, ilminiin an dhale ilma kiyya tahurra Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergamaa Rabbii tahutti itti yaqiina qabna jedha. Maaliif? Kitaabni isaanii dirree baasee jira jechuudha. Immoo histiidhaatu akkamitti ummata Arabaa kana keessaa nabiyyiin dhumaa baha waan jedhuun histiidhaa jecha isatti kafaran malee akka inni ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ta'e ni beeka. Beeki, seenummaan tunuu maal sii ibsiti jechuudha. Yahudaan Madiinaa jirtu akka urjiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baate, akka inni dhalate beekanii jiran. San booda gaafa inni dhufe immoo wanni didaniif inkaara qaban, hasada qaban. Tanaaf Rabbi am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allahu min fadlih, sa namatti histii godhanii waan Rabbi namaa kanne, qooda Rabbi qoode keessatti jechuudha. Egaa Rabbiitu qoodee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Araba keessaa godhe. Immoo isaan akkamitti nu keessaa hin tahin waan jedhuuni hissiif jecha isatti kafaran jechuudha. Tana jechuun ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa inni dhalatu urjiin Ahmad jedhamtu baate jechuudha. San booda ergamaan Rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam eegagaa torbaan takka haadha bira turee, haatinis luysisteen booda, aadaan ummata Arabaa ilmoon yeroo dhalattee xiqqo if bira qaban torbaan takkaa fi lama, ilmoo isaanii tana nama luysisutti kannan. Nama luysisuutu jira. Nama luysisu sani kannaniiti namni san baadiyyaa geessee baadiyyatti ilmoo tana luysisan. Aadaan Arabaa tan. Wanni kana godhaniif ummanni Arabaa akka ilmoon tuni magaalaa keessatti yoo guddatte tokko afaan Arabaa sirrii san hin barattu, afaan laaqaa tokko baratti. Akka afaan laaqamaa kana hin baranne, afaan qulqulluu afaan Arabaa akka barattu baadiyyaa ergan. Lammaffaa, akka nifi qaamni isaaniitis jabaatu. Ilmoon baadiyyaatii fi ilmoon magaalaa dachii fi samii namuu ni beeka. Maaliif? Baadiyyaa keessa re'ee tiisu jira, ilmoon tun ni jabaatti, gizee nyaattus likuma nyaatti jechuudha. Akka ilmoo magaalaa xixiqqoo waxaxee tanaa miti jechuudha. Dhagaa hin dhaga'u, jabeenya qaba, qaamninis ni nyaata, qaamni isaati wanni hundinuu jaba. Tanaaf ilmoo isaanii tana maal godhan? Gara baadiyyatti ergan jechuudha. Rasuula Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam eega xiqqoo luysiste booda haati gara nama luysisutti kannuudhaaf achi deeman jechuudha. Seenaa tana immoo Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhu qaal, isaatu nuu hima jechuudha. Lamma wulida Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, gaafa ergamaan Rabbii dhalatu, qadimat Haliima bintul Haarith. Haliimatu Sa'adiyyaa tajannuun Haliimaa bintul Haarith ni dhufte gara Makkaadha. Fi niswati min Bani Sa'd, gosa Banii Sa'd je'amtu, dubartii ganda sanii baadiyyaa Banii Sa'd je'amtu keessa dubartii dhufan, dhalaalee ilmaan qaban, warra ilmoo dhalee garam dhufan? Gara Makkaa dhufan. Isaanii wajjiini dhufte jechu Haliimaan. Yeroo kana maal barbaada Makka dhufan? Yaltamisuuna arrudaa, ilmoo luysisan Makkaa tana keessaa barbaadan. Ilmoo dhufaniiti nama luysisaniif barbaadan. Maaliifi? Banii Sa'ad tun baadiyyaadha. Lammaffaa, lafa goggooyduudha. Roobniniis hin jiru hedduu. Hedduu ummata rakkate. Wanni isaan barbaadan ilmoo Makkarraa fudhatanii, maaliif? Ilmoon Makkaadha, abbootiin Makkaa keessa jiran yeroo hedduu wanni itti beekamaniin naggada. Naggaadeedha ummanni Makkaa keessa jiru. Ilmoo isaanii tana maal godhan? Ilmoo isaanii tana luysisaniifiiti san booda abbootiin ilmoo kanaa maal godhan jechu? Isaan kanaaf waa kafalan. Akkasuma waan adda addaa godhaniif jechu warri qabeenya qabu kun. Tana isaanis waan tana barbaada gara Makkaa dhufan jechu. Haliimaa fi dubartiin Banii Sa'ad hedduun takka jechu. Amma seenaa bareedduu takka Haliimatu Sa'adiyyaan nu himuu deemti. Ifiif nu himti seenaa bareedduu. Qaalat Haliima: fakharajtu fi awaa'ili niswa, dubartii dura Banii Haarifirraa baadiyyarraa gara Makkaa dhuftee wajjiiniin gara Makkaa dhufe jetti. Eegaan dhufe booda yeroon dhufu jetti. Harreen qaba jetti. Harree qabdi, gaalaas ni qabdi. Harreen isii innaawaa laaffina keessa ga'a talaaffattee dhukkoyte tana jechuudha. Harree dadhabduu ta dirqitti nama booda deemtu. Maaliif? Ta beelti isii ajjeesee ta bas khalaas waanuma xixiqqoodhaan tanuma ta dirqii deemtu tana qabdi harree jechuu isiin. Gaalli isiitiis gaala maqumaaf jirti malee gaalli san aannanillee irraa hin ilmatan. Tanuma dirqii if jala oofanii jaarsa isiitii wajjiin deemti. Maal jetti? Ma'a zawji Alxaaris, jaarsa isii Haaris jedhama, isaa wajjiin gara Makkaa dhufan jechuudha. Yeroodha Makka tana dhufan wanni isaan barbaadan ilmoo luysisan barbaadan jechuudha. Wallaahi, seenaa tana keessatti xiqqoo garaa wanni nama nyaatu, ergamaan Rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam akkuma hundi keenya beeynu. Isaanii fi garaa haadhaa jiru abbaan duraa du'e. Yatiimummaan osoo inni duniyaan dhufe ni qunname sallallahu alayhi wasallam. Yeroo kana dhufan dubartiin tun Makka dhufanii ilmoo yeroo barbaadan, dubartiin ilmaan qaban ka ilmoo liisisuuf dhufan hundi gizeedha. Abuu Xaalib, Abdul Muxxalib, akaakoon Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ilma kana qabee ti ummata kana garsiisa jechuun mucaa kana naa luysistan jee. Wanni garaa si nyaatu, dhufaniiti gaafatan, ilmoon tuni abbaan isii eessa jirti jedhanii. Lakki, abbaan irraa du'ee jira, mucaa kana haadhumaatu jira fi anaatu jira jedhan. Yeroo kana laalaniituma, hayyi taatee mee ni deebina jedhanii biraa deeman. Maaliif? Yatiima Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yatiima akkamitti fuuna? Yoo yatiima kana fuunee galchine, eenyuutu ka ilmoon biraa abba qabdi, abbaatu waa kannaaf. Tana haadhaatu jira, ilmoo tana haadha qofaa jira, akaakoo dadhabaa kanaatu jira. Maal nuu godhuu danda'a waan jedhuun yatiimummaa isaa jibbansaaf Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartiin dhufan hundinuu laalaniituma yeroo inni yatiima ta'uu beekan dhiisaniituma deeman sallallahu alaihi wasallam. Dhiisaniituma biraa deeman yatiimummaa isaatiif. Haliimatu Sa'diyyaanis dhuftee laalteetuma marraa duraa bira kutte. Yeroo as deebi'an, yeroo galgalli dhihaatu, dubartiin warri Haliimaa wajjin baadiyyarraa dhufan hundinuu ilmoo luysisan arkatan, hundi isaaniitu ilmoo luysisan arkatan. Eenyu qofaa hafa? Haliimaa qofaatu hafa. Haliimaan yeroo kana maal jetti? Kophaa tiyyaan tahee firraahin carraan ani qabu amma takkuma jette. Hundinuu ilmoo fudhatanii, aniin tun yoon hin ga'a ilmoo malee gale waan hin fakkaanne, mee rabbumaatu rabbiin khayrii haa godhu, mee yaa jaarsa kiyya jetteen, rabbumaa jira, mee ilmoo tana yoon hin fuudhe maal jettaa jetteen. Ilmoo yatiimaa tana mee numa haa guddisnu, mee numaan luysisaa, numa haa ta'u, haa fuudhu jetteen jaarsaan mari'atte. Mee haa eega jettee fuga, harka qullaa galuurra amna dheeraa kanaas deemne harka qullaa edda galluruma fuudhi jeen jechuudha. Halkan yeroo galuu deeman kana irra bahanii mucaa bareedaa kana fuudhan jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Amma jalqaba jechuudha. Seenaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam bareedduun tan ijoollummaarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aala barakaa keessa kaaye amma jalqabdi jechuudha. Ilmoo tana fuudhanii deeman. Garam deeman? Gara sharaa bikka bulanii jechuudha. Ummanni kun imaltuu baadiyyarraa dhufanii halkanuma san gara biyyaan deebi'an. Mucaa kanaas fuudhanii gara sharaa keessa bulan halkan dhaqan. Haliimaan maal jetti beeyta? Ani mucaa tokkoon qaba jetti. Mucaa luysistu qabdi ifiifuu. Mucaa kana biratti ilmoo luysistu ida'atte. Seenaan kiyya jetti. Ani mucaan kiyya halkanuu osoo hin boonye rafeen beeku. Halkanuu mucaan isii ni booya. Maaliif booya? Waan isa luysistu hin qabdu. Harmi isii ni goggoga. Innaa waa rakkina, innaa waa rakkinaa fi beelarraa jechuudha. Waan luysistu dhabdee, mucaan waan luugu dhabee mucaan halkanuu itti booya. Guyyaa immoo Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam fudhatanii halkanuma sharaa keessa bulan kana, yeroodha mucaa xiqqaa barakaa kana ifi qabdu yeroo harma itti kannitu harmi isii ni cobe. Aannan akka barbaadutti mucaan xiqqaan kun irraa luuge sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana ni ajaa'ibde, eega isa luysistee inni quufe booda mucaa isii as fuute. Gizee ifi qabdu mucaan isiitis harmarraa luuge jechuudha. Barakaan seente mana. Halkan duraatiif jette Haliimaan, mucaan kiyya osoo hin booyin nagayaan kan rafe guyyaa duraati jette. Jaarsi isii Haarif ka'e, gara gaalaa ka'eeti, mee gaalli tuni akkamii jirti jedhee yeroo gaala dhaqee ilaalu, gaarri gaalli goggooyduun uumaan qabaanne, ta reefu gizee ta harkisaa dhufan, ta akkaa garan qabne. Yeroo amma itti dhihaatu harmi isii cophee jira. Elmamuu barbaadde gaalli tun. Rifateetuma meeshaa itti ilmu fudhatee gaala kana maal godhe? Irraa ilmate. Aannan ni dhuyne jedhe. Anis ni dhuge, jaartiin tiyyaas ni dhuyde. Sani garagalee jaarsi isii yaa boo je'een. Aboo barakaan numa seente, mucaa barakaa nuu fidde je'een. Sallallahu alaihi wasallam. Barakaan mana nuu seente. Halkan bareedaa bulan jechuudha. Dhuganii quufanii, joolleennis quuftee bulan. Amma ganama yeroo ka'an harreen duraan gaa akkasitti dhawaa duufaa deeman, amma yeroo gubbaa bahan harreen tuni ummata wajji jiran dhalaalee akka isii ta wajji deemuu jiran bira kutte. Sani ummanni isii wajji jiran, "Yaa Haliima, alayki alayki, dhaabu dhaabu, mee suuta je, yaa Haliima, dubbiin akkasii miti, suuta je, harreen kalee ittiin wajji dhufte tanumaami, arra maaltu nu dura si fiisi deemti, suuta je," jaaniin. Suuta qabdeetuma gisee itti garagaltu, "Hay yaa Haliima, harreen tun tanuma kalee dirqi deemtu sani, arra maal arkatteeti akkana nu dura baati?" jennaani, maal jettanii beekte Haliimaan? "Hamiltu alayha gulaaman mubaarak," sallallahu alayhi wasallam. Bar harree tana gubbaa mucaa barakaatiin ol baase, mucaan barakaa irra ol baanaan harreen ifu wallaalte jette, sallallahu alayhi wasallam. Beeki, seente jechu, barakaan mana Haliimaa seente jechu. Subhaanallah, yeroo kana jaarsi ajaa'ibe. Manatti yeroo galanii biyya galan, jireenyi isaanii kan nama birootiin adda adda. Gaalli isaaniitii fi harreen isaanii gabbaateetuma quuftee galti. Harreen namaatii fi gaalli nama biraa, re'een namaa yeroo deemte tanuma rakkatteetuma dhukkoyte tanaatu gala malee rifatan jechuun ajaa'iban. Ummanni isii wajji jiran, ummanni gandaa, "Maali yaaboo, maaltu ganda seen? Wannummaan mana Haliimaa qofa gaa harree fi re'eenis gaallinis quufee, manni biraa kun itti onu maali? Misxiriin jiru kun maali? Iccitiin Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam isaa seene mana," sallallahu alaihi wasallam. San booda Haliimaan radiyallahu anha islaamoytee jirti. Beeki, akkanumatti idda dubbannu booddeen isii islaamummaa eega ta'eefu, radiyallahu anha, mucaa kana mana galfatte, wajji turan jechuudha. Riwaayaa Muslim, hadiisa Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu wa ardaa keeysatti immoo, hadiisa kana tuquun dura, Haliimaan riwaayaa reefuu keeysatti maal jetti beeyta? Mucaan waan silaa ilmoon mucaan kuni jetti, Rasuula baantee sallallahu alaihi wasallam, waan silaa ilmoon torbaanitti qaamarra jijjiirama fiddu, inni guyyuma takka jijjiirama fiddu. Waan namni torbaan takka jijjiirama fidu, inni guyya takkatti. Waan namni torbaani, waan namni baati fidu, inni torbaanni jijjiirama fida. Qaamni isaa qaama nama biraatiin adda ta'e, sallallahu alaihi wasallam. Waan ilmoon biraa amata guutuu jijjiirama amata fiddu, inni baatuma takka keessatti, sallallahu alaihi wasallam, jijjiirama fiddu. Waan ajaa'ibaati agarte jechuudha. Yeroo kana gizee inni amata 2 fi wahi isii bira taa'e, fuuteeti gara haadhatti deebiste jechuudha. Haadha bira dhufteeti, maaliif amma gaa xiqqoo jajjabaate mucaan, mucaa kana haadhaan wal garsiisuun dirqama jechuudha. Immoo yeroo fiddee mucaa kana wal garsiistu, Haliimaan qalbii isii keessa garsiisteetuma deebisuu feeti. Mucaa fiddeeti haadha bira, hunnoo mucaan maasha Allaahi guddate, jajjabaate, ammaas gaa nu bira haa turu, akkam jettaa? Maal mistirii agartee jirti gaa, iccitii irraa fayyadamu jirtuu jiraami. Amma gaa mucaan maasha Allaahi ammaas hamma hafees nu bira haa turu, maal jetta jetteen. Haati ilaalteetuma, "Hayye, eega feete si bira haa turuu, fuudhii deem," jetteen. Eega laaltee mucaa isii ifi qabdee xiqqoo turte booda ifii wajji fuudhanii galan jechuudha. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam baadiyyaa tana keessa isaanii wajjiin ture jechuudha amata 4.